Maqaan gooftaa kan eebbifame haa ta'u guyyaa irraa dubbii Waaqayyoo olijjiniin ilaalla. Sagalee Waaqayyoo iddoo tokko ergan dubbisee booda Waaqayyoon olijjiniin kadhannaa. Barumsi kuni gara karaa waldaa guutuu wangeelaa Itoophiyaa tamsaasa televezyiinii mo'aa wajjiniin olii ta'ee kan inni dabarsaa jirudha. Kanarratti sagalee Waaqayyoo yeroo ittaanuuf guyyoota ittaananii fi dabarsina maqaa ta'ee fi akka dhaggeeffattan jaalala gooftaan isin gaafachaa barumsa Waaqayyoo akka nu barsiisuuf olijjiniin Waaqayyoon kadhachuu fuuldura iddoo tokko Waaqayyoon hin dubbisa. Faaruu Ermiyaas boqonnaa 5 lakkoobsa 21 irraa akkasidha. Yaa Waaqayyoo gara keetti akka deebinuuf ati ofii keetti nu deebisi. Ulfinni keenya duris nuuf deebisi. Irra deebi'een dubbisaa. Yaa Waaqayyoo gara kee akka dhufnuutti ati ofii keetti nu deebisi. Ulfina keenya duris nuuf deebisi jedha. Waaqayyoon hin kadhanna Waaqayyoo akka nutti dubbatuuf. Yaa Waaqayyoo abbaa keenyaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Arjummaa keef araara kee nu baay'ateef gochaa keef gaggeessaa kee hunduma isaatiif maqaan kee haa eebbifamu. Kunoo Waaqayyoo fuuldura kee dhaabbannee jirra dubbii kee isa jiraataa dhaga'uudhaaf barachuudhaaf barsiisuudhaaf fuuldura kee jirra yaa Waaqayyo. Isa dubbatuufis isa dhaga'uufis ayyaana kan kennu si'i. Gooftaa maccaa yeroo kana akkan dubbachuu danda'u warra kana immoo dhaga'an immoo akka isaan dhaga'anii jireenyatti isaaniif ta'uu akka danda'utti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dubbii keessa jiraataa nutti dubbachuun jaalala kee nuuf haa ta'u. Yeroo kana dabarsinee sitti laannaa ati nu wajjiniin ta'i. Ana dadhabaa garbicha keessa na gargaari. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiif jedhii ameen. Egaa akkuma dubbadhee faaruu Ermiyaas boqonnaa 5 lakkoobsa 21 irraa yaa Waaqayyoo gara kee akka dhufnutti ati ofii keetti nu deebisi. Ulfina kee duris nuuf deebisi jedhee dubbata. Guyyaa irraa barumsan isin barsiisu waa'ee haaromsa hafuuraati. Haaromsa hafuuraa jechuun maal jechuudha? Waa'ee haaromsa hafuuraa kan kaafnu haaromsa maaltu barbaachisa yoo jettanii haaromsa wantoonni adda addaa akka isaan haaraan uumamumaa kaasee beekuu dandeenya. Waa'ee haaromsa hafuuraati haasofna. Haaromsa hafuuraa jechuun maal jechuudha? Haaromsa maaliif barbaachise? Afaan dikshinarii afaan Ingiliffaarraa gaafan dubbisu waa'ee haaromsaa maal jedhaa? Iddoo duriitti deebi'uu akka durii deebisanii ta'uu fi yaada durii keessa jiraachuu isa jedhu qaba. Kanaaf iddoo amma isiniif dubbise Ermiyaas boqonnaa 5 lakkoobsa 21 irraa Ermiyaas maal jedhaa? Yaa Waaqayyoo gara keetti nu deebisi. Akka gara kee dhufnu nu taasisi. Sirraa fagaannee jirra. Sirraa achi deebinee jirra. Dudda keenya sitti gannee jirra. Gara keetti deebi'uun nu barbaachisa. Atumtu ofii gara keetti nu deebisi jedha. Nu deebisi duwwaa miti. Ulfina keenya duriitti nu deebisi jedhee gara Waaqayyootti kadhata. Iddoon amma dubbise faaruu Ermiyaas boqonnaa 5 lakkoofsa 21. Egaa inni haaromsi maaliif barbaachise gaafa jennu haaromsi kan inni barbaachise waan moofa'ee jira jechaadha. Waan iddoo isaa gadhiisee jira jechaadha. Waan ligidaa'e tokko jira. Waan humna dhabe tokko jira. Kanaaf haaromsi maaliif barbaachise yoo jettanii haaromsi kan inni barbaachiseef dulluma hafuuraa yookaan dadhabbii hafuuraa keessa waan jirruuf. Kan isin dhibu faaruu Ermiyaas boqonnaa 4 lakkoobsa 1 amma 3tti dubbifachuu dandeessu hanga 3tti maal jedhaa? Akkamittiin warqeen inni gurraachi warqee qulqullaan bifa geeddaratee warqee qulqulluun ni ture warqee miidhagaan ni ture akkamittiin bifa isaa geeddaratee jedhee faaruu isaa irratti Ermiyaas raajichi hin faarsa. Warqeen bifa isaa baay'ee kan bareedaa ture miidhagaa kan ture kan namatti tolu kan nama hawwatu kan nama harkifatu warqeen miidhagaa sun akkamittiin bifa isaa jijjiirrateedha. Maayinni kan inni kana jedhu Israa'eloonni Waaqayyo irratti ka'uu isaan irraa kan ka'e Waaqayyoon gaddisiisuu isaanii irraa kan ka'e hormatti dabarfamanii kennamanii turan.
Ermiyaas raajii baay'ee dubbatee ture. Sabni Israa'el gara Waaqayyootti akka isaan deebi'an yakka isaanii irraa, dogoggora isaanii irraa, hammina isaanii irraa deebi'anii Waaqayyoo wajjin akka isaan jiraatan seera Waaqayyoo isaaniif kenne. Dubbii Waaqayyoo isaanitti dubbachaa ture. Karaa seera Musee haa ta'u, karaa raajota isaatii Waaqayyoo karaa adda addaa saba Israa'elitti dubbachaa ture. Sabni Israa'el garuu boquun isaanii waan jabaateef Waaqayyoof abboomamuu caalaa Waaqayyootti dudda isaanii gatanii turan. Ermiyaas akka isaan deebi'aniif yoo xinnaate waggaa 50 ol raajiitti dubbateedha. Egaa sabni Israa'el waggaa 70 biyya boojuutti dabarfamanii kennaman. Sanagaa warqeen qulqullaa bareedaa ture sun akkamittiin bifa geeddarate, akkamittiin humna dhabe, akkamittiin ligidaa'e jedhee dubbata. Kan isin dhibu waa'ee saba Israa'el yommuu dubbatu dhagaatti fakkeessee dubbata. Akkamittiin dhagoonni mana qulqullummaa walgahii karaa gidduutti dabarfamanii darbatamanii dhagoonni babbareedoo turan ulfinni Waaqayyoo kan keessatti calaqqisu, yaadi Waaqayyoo kan keessatti raawwachaa ture, dubbiin Waaqayyoo kan keessatti dubbatamaa ture, ulfinni Waaqayyoo kan keessatti mul'achaa ture, dhagoonni babbareedoo sun hin bittinfamanidha. Maal jechuudha bittinfamuun? Iddoo isaanii gadhiisanii maal godhan? Waaqayyoon waan gaddisiisaniif. Kanaaf haaromsi maaliif barbaachisa yoo jennu, haaromsi wanta moofa'ee jiru, waan iddoo gadhiisee jiru, waan golgolaa'ee jiru tokkoof barbaachisa. Haaromsi maaliif nu barbaachisa? Bara kanatti yoo jennee yaannu maa'inni surraa dhabneerra, simboo dhabneerra, jechi keenya simboo dhabeera, jechi keenya fudhatama dhabeera, humna dhabneerra, mogoleen nu laafeera, golgoloofneerra. Duwwaa taaneerra, duwwaa ta'uu duwwaa miti qullaa taaneerra. Kanaaf haaromsi hin barbaachisa. Haaromsi gaa kan inni nu barbaachisuuf jireenya hafuuraan keenya har'a ilaaluu danda'utu nurra jira. Jireenya hafuuraa har'a qabnu maal fakkaata? Haaromsa nu barbaachisa moo nu hin barbaachisu? Tokkoon keenya amantoonni Kiristoos Yesuus duukaa buunee jirru jireenya keenya maal fakkaata har'a? Jireenya nuyi qabnu maal fakkaata? Akka duriitti jirraa? Jireenyi hafuuraa keenya akka durii gubaadha. Jaalalli keenya akka durii gaariidha. Jireenyi keenya maal fakkaata? Of gaafachuu qabna. Akkuma sabni Israa'el golgolaani Waaqayyoon gaddisiisanii, Waaqayyoon yakkanii, yaada Waaqayyoo keessaa ba'anii akkuma isaan golgolaani amantoonni har'attam jireenyi keenya maal fakkaata? Kanaaf haaromsi maaliif nu barbaachisa? Israa'eliif haaromsi akka barbaachisu warqeen akka inni bifa geeddarate, dhagoonni miidhagoo turan akka isaan bittimmaan boojuutti dabarfamanii akka isaan kennaman, ulfinni Waaqayyoo gidduu isaanii akka inni godaane raajiin Ermiyaas dubbata. Har'as egaa maaliif haaromsi nu barbaachise? Haaromsa hafuuraa. Haaromsa hafuuraa maaliif nu barbaachise yoo jettanii, dulluma keessa jira, dulluma hafuuraa keessa jira, humna dhabnee jirra, mogoleen nu laafee jira. Hin dubbanna malee hojiitti hin jijjiirru. Jireenyi keenya hin faarfanna malee akka faarfanne hin taanu. Hin lallabna malee akka lallaba keenyaa hin jirru. Hin barsiifna malee akka barsiisa keenyaa hin jirru. Jireenyi qulqullummaa nurraa fagaateera. Jireenyi jaalalaa nurraa fagaateera. Keessi keenya duwwaateera. Mogoleen keenya nu bu'ee jira. Kanaaf haaromsi nu barbaachisa. Jireenya dullumaa keessa waan jiru, hafuuratti dulloomnee waan jirruuf. Kanaaf maaliif nu barbaachisa gaa? Nuun dulluma hafuuraa keessa jirra. Kana amannee fudhachuu danda'u nurra jira. Dulluma hafuuraa keessaa ba'uudhaaf, dulluma hafuuraa keessa jiraachuu keenya maali mallattoonsa? Mallattoon dulluma hafuuraa keessa jiraachuu keenya kan ibsu maali yoo jettanii, inni jalqabaaf hangafa ta'ee jiru jaalala hin qabnu. Jaalala hin qabnu. Keessi keenya arraba keenyatu waa'ee jaalalaa dubbata malee onnee keenya irraa kan madde jaalala hin qabnu. Namoonni adda addaa yommuu ilaallu kiristaanonni akka durii jaalala hin qaban kan jedhan haasaadhaan muunnaa saamu dhageenya. Jireenya jaalalaa hin qabnu gaafa jennu Waaqayyo jalqabumaa kaasee namoota filate, fo'ate, kakuu moofaarraa eegalee amma kakuu haaraatti waa'ee jaalalaa waldooliisa ta'u saba akka inni komatu hin argina. Egaa har'a jaalala hin qabnu gaafa jennu jaalala arraba, jaalala afaanii duwwaadha malee jaalala onnee irraa madde hin qabnu. Ijoolleen Israa'el Waaqayyo saba Israa'elitti gaafa dubbatu jaalala Waaqayyoo hin geeddaramne dhiisanii waaqa tolfamaadhaaf warra ormaa akka warra ormaa waaqa tolfamaa waaqessan isaanis jaalala Waaqayyoo isa dhugaarraa gargar ba'anii jaalala Waaqayyoo dhiisanii
waan hin taanetti waan hormaatti ofii isaanii dabarsanii akka isaan kennan hin dubbata. Jaalalli Waaqayyoo hin geeddaramu. Jaalala hin geeddaramne qaba Waaqayyo. Ijoolleen Israa'elii warra boojuu keessa jiranitti illee Waaqayyo maal jedha? Lafa onaa keessatti mul'ate ani jaalala bara baraatiin si jaalladhe. Jaalalli koo hin geeddaramu. Jaalala Waaqayyo jaalala yeroo hin geeddaramu miti. Haalaan kan jijjiiramu miti. Sabni Israa'el garuu jaalala Waaqayyo dagataniiru, irraanfataniiru. Namni dulloomuusa amma jaalala dhugaa hin qabu. Dulluma keenya kan beeknu hafuuratti dulloomnee jirreennee kan ofirratti arguu dandeenyu maa inni jettanii jaalala dhugaatu hin jiru. Jaalala dhugaa olii keenyaaf hin qabnu. Jaalala dhugaa Waaqayyoof hin qabnu. Kan kun immoo maaliin beekama yoo ta'ani waan tokko tokko isinitti argisiisuu nan danda'a. Waaqayyo gooftaan machaa Israa'elootaan akkas jedhe Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 6 irratti itti fufees ani Waaqayyo waanan ta'eef hin geeddaramu. Kanaafis yaa ilmaan Yaaqoob isin raawwattanii hin banne. Yeroo isaan biyya boojuutti dabarfamanii kennan biyya boojuutti immoo waggaa 70 booda gara biyya isaaniitti yommuu deebi'an Waaqayyo karaa raajota isaatii, karaa ergamoota isaatii, karaa raajii Milkiyaas akkas jedhe yaa ijoollee Israa'el isin kan baddamin maaliif hin banne isinidha? Ani Waaqayyo hin geeddaramu. Maal jaalalli Waaqayyo hin jijjiiramu. Jaalalli Waaqayyo ilmaan namaaf qabu. Jaalalli Waaqayyo saba Israa'eliif qabu. Jaalalli Waaqayyo waldaa kiristaanaaf qabu hin jijjiiramne. Jaalalli Waaqayyo kan jijjiiramu kan geeddaramu yommuu kan bulluqu kan diilallaa'u miti. Yeroof haalaan kan murtaa'u kan daangeffamu miti. Nuun garuu jaalalli dhugaa nu keessatti qabbanaa'ee jira. Jaalala Waaqayyoof qabnu, jaalala olii keenyaaf qabnu nu keessatti diilallaa'ee jira. Ermiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 2 amma 3 yoo ilaaltani ani durumaa jalqabee ijoollummaa keetii kaasee jaalala ani siif qabu barii ilaali akeekkadhu. Yeroo wanti facaasan hin jirretti, yeroo waan hammatan hin jirretti an jaalala sirrii si jaalladhee ture. Ati garuu sana dagatteedha. Sabni Israa'elii kan isaan waaqa tolfamaa waaqessuu jalqaban, kan isaan xuraa'ummaaf ejjetta ofii isaanii dabarsanii kennan, saba ormaa wajjiniin waaqa saba ormaa waaqessuu kan isaan jalqaban maayinoo jettanii jaalala Waaqayyo isa sirrii ta'e, isa dhugaa ta'e sana irraanfataniiru. Waaqayyo akkasittiin jedhee karaa raajicha Ermiyaas boqonnaa 31 lakkoofsa 1 kaasee amma 3 maayila ani jaalala bara baraatiin si jaalladhe lafa onaatti mul'ateedha. Waaqayyo maalitti jedhee lafa onaatti erga mul'ate booda ani jaalala bara baraatiin si jaalladhe. Jaalalli Waaqayyo jaalala geeddaramu miti. Jaalalli Waaqayyo yeroo nuyi jabaannu kan nu jaallate, yeroo nuyi laafnu kan nu jibbu miti. Maa inni adaba kan nutti fidu, maa inni boojuutti saba Israa'eliin dabarsee kan kennu jettan yakka isaaniiti, xuraa'ummaa isaaniiti. Waaqayyoon dudda gatuu isaaniiti, Waaqayyoon dagachuu isaaniiti, Waaqayyoon irraanfachuu irraa kan ka'e Waaqayyo dabarsee isaan kenne. Kan sinni Milkiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 1 amma 3 maal jedha? Yaaqoobiin nan jaalladhe Esaawun nan jibbeedha. Waa'ee jaalala kana waa'ee filannooti. Waaqayyo Esaawun hin filanne Yaaqoobiin hin filate. Jaalalli Waaqayyo filannoodhaan mirkanaa iddoo kanatti. Ani Esaawun maal nan ta'e hin filanne. Yaaqoobiin garuu filadheera. Sanyii Yaaqoob keessaan Waaqayyo fayyisaa isa ta'e ilma isaa Yesuus Kiristoosin fiduudhaaf murteeffatee ture. Kanaaf jaalalli Waaqayyo saba isaatiif qabu jaalala hin geeddaramne. Garuu jaalalli keenya garuu hin jijjiiramu. Nuun jaalala Waaqayyoof qabnu jaalala dhaabbataa ta'uu didee Waaqayyoon rakkisa. Kan isin dhibu Hisqeel boqonnaa 16 lakkoofsa 1 amma 16tti dubbisuu dandeessu yerichi yeroo jaalalaa ture ittiin jedha. Maal ati dhiigaan makamtee turte namni dhimma kee qabu hin turreedha Israa'eliin. Abbaan kee Amoor ture. Ati immuutti itti jaalatamtu hin turre. Yeroon isaanaaf garuu yeroo jaalala waan ta'eef annurri keellee hin annuuramne, soogiddaan hin sukkuumamne. Namoonni si bira darbanii dhiiga keessa waan jirtuufi si bira darbanii. Ani garuu yeroon isaa yeroo jaalalaa waan ta'eef achiin si kaase, sin bareeche, sin nyaachise, sin obaase, sitti uwwise. Waan babbareedaa, waan mimmiidhagaa baay'een siif godhe. Yeruchi yeroo maaliti? Yeroo jaalalaati. Ati garuu simboon sirra kaa'e, beekamtiin sii kenneen, waantan si bareecheen of jajjee dudda kee natti gatteedhaan jaalalli Waaqayyoo jaalala hin geeddaramne. Kanaaf namni dulluma isaa maalitti beeka? Dullumuu keenya maalitti beekna? Jaalalli sirrii ta'e, jaalalli ho'aa ta'e, jaalalli hin geeddaramne isa Waaqayyoon yeroo mucummaa keenya, yeroo isa barre, yeroo inni itti nuuf mul'ate sana qabnu amma nu keessa hin jiru.
Kanaaf dullumni keenya kanaan beekama jechuudha. Namoonni dulluma isaanii ofirratti hin beekne namooti baay'ee jiru. Akka dullooman hafuuraan dulloomanii akka jiran, hafuuratti dadhabanii akka jiran, afaan isaanii hin faarsata. Afaan isaanii hin lallabata. Afaan isaanii Yesuusin weeddisuu danda'a. Garaan isaanii garuu Yesuus irraa kan fagaatedha. Kakuu haaraa keessatti kan sinni waa'ee jaalalaa waldaa Efesooniin ergamichi itti ergame akkas jedhe. Waldaan Efesoon jaalala ishee durii irraa akka isheen kuftee jirtu itti dubbate. Macaafa mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 yoo dubbifan tokko lakkoofsa tokko kaasee 7tti waldittiin kan isin dhibu wanta miidhagaa baay'ee qabdi. Kan Waaqayyo itti ciiggee garuu kan Waaqayyo itti ceephee wanta tokko jira. Kan isin dhibu waldaan Efesoon raajota sobduu addaan baaftee beekti. Raajota sobduu bara sana turan barumsa dogoggoraa kan barsiisan. Raajota tuun ta'e raajota nuun jedhanii kan socho'aa turan sirriitti beekti turte. Eenyu? Waldaan Efesoon. Gaggeessitoonni Efesoon keessa jiran waldaa Efesoon keessa jiraatanii raajota sobduu addaan baasanii beeku turan. Haa ta'u iyyuu malee jaalala isaanii garuu gatanii jiru. Kanaaf gooftaan Yesuus Kiristoos iddoo sanatti akka jedhe nan dubbisa iddoo kana karaa ergamaa isaatii maal jedheeni ifama sagalee Waaqayyoo iddoo kanarraa dubbisuun baay'ee gaariidha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 1 kaaseen dubbisa. Gara ergamaa waldaa Efesoonitti ergaan kun inni isa harka mirgaatiin urjoota 7 qabu baatu ibsaa 7 gidduu deddeebi'u jedhii caafi. Ergichis hojiin kee wanta ati itti dadhabdu obsaan danda'uu kee namoota hamoota calluma jettee akkati hin dhiifne warra ergamoota ituu hin ta'in nuyi ergamoota ofiin jedhan qortee ilaaltee sobduu ta'uu isaanii akka argites ani beeka. Ati obsaan akka dandeessu maqaa keetiifis jettee akka baattu kanas akkati hin dadhabne ani beeka jedha. Raajota sobduu addaan baastee beekta. Jabaattee dhaabattee jirta. Warra sobduu of keessatti hin dhiifne garuu waan tokko dagattee jirta. Garuu jedha Waaqayyo barumsa sirriitti kan barsiistu, seera sirriitti kan eegsistu, sagantaa barnootaa cimsitee kan qabdu, waldaa soba addaan baaftee beektu. Haa ta'u iyyuu malee jaalala gooftaaf qabdu garuu kan dhiifte turte. Kanaaf akka jedhe garuu jaalala kee isa dur qabdu turte sana dhiisuu kee sirratti argeera. Maal sirratti argeera? Jaalala dhiifteetta jedhan. Jaalala sirrii ta'e dhiifteetta. Jaalalli kuni warri bartoota macaafa qulqulluu fi barsiisonni macaafa qulqulluu maal jedhu? Jaalala Waaqayyoo fi waldaa kiristaanaa gidduu jiru qabbanaa'ee akka inni jiru agarsiisaa jiru. Akkasuma immoo waldaa kiristaanaaf waldaa kiristaanaa gidduutti jaalala jiru argisiisa jedhanii dubbatu. Iddoo kanatti kan inni dubbatu garuu maaliif ta'etti maaliif ceephaa maaliif Waaqayyo akeekkachiise ibsaa keen iddoo isaatii fuudhee kan inni itti dubbate jaalala kee dhiifte. Barumsa barsiisuu dhiiste hin jenne, raajii sobduu addaan baaftee beekuu dhiiste hin jenne, jaalala dhiisteetta. Jaalala kee gatteetta. Kan isheen ittiin beekamtu waldaan Efesoon jalqaba jaalalaan turte. Jaalala ho'aa qabdi turte. Olii isaaniif jaalala qabu turanii, gooftaa isaaniif jaalala qabu turan. Sana dhiisteetta. Ittiin jedhe. Kanaaf ani dafeensitti dhufa yaada kee geeddaradhu, qalbii jijjiirradhu. Yoo didde garuu baattuu ibsaa keetiin iddoo isaatii kaasaa jedhee Waaqayyo isee akka keechise. Barumsa hin barsiifne hin jenne. Raajii sobduu addaan baaftee hin beekne hin jenne. Raajii sobduu addaan baaftee beekti, sobdoota addaan baaftee calaltee beekti. Waldaan suni barumsa cimaa barsiisti. Jaalalli garuu hin jiru. Jaalalli waldaa sana gidduu hin jiru. Kanaaf egaa har'a nuuni jaalala sirrii ta'e qabnaayi amantoota saba Waaqayyoo ofii keenya gaafachuu danda'u nurra jira. Jaalala sirrii ta'e qabnaayi afaan keenya faarfatamoo garaa keenya irraa faarfanna. Afaan keenya duwwaa dubbatamoo keessi keenya jaalala ho'aa qaba. Jaalala sirrii ta'e, jaalala haalaan hin geeddaramne, jaalala yeroon hin geeddaramne, jaalala qilleensaaf bubbee bubbisuun hin geeddaramne qabna. Gaa Waaqayyo jaalala gaafa jennee lallabnu Waaqayyo jaalala nunis jaalalatti akka jiraannu hin beekne. Kanaaf waldaan bara koof bara keessan keessa jirtu har'a jaalala Waaqayyoo qabdi. Waaqayyoon jaallatteeti immoo kan nuyi walitti qabamnee Waaqayyoon waaqessinu jaalala Waaqayyoota walitti nu qabaa jira. Kan nuyi waliin faarfannu akka nuyi faarfannu kan nu taasise garaa keenya keessaa kan madde jaalala onneerraa madde jaalala dhugaa ta'e qabna.
Kan isin dhibu jaalalli akka inni kufee kan argamu namni Waaqayyo wajjin jaalala sirrii hin qabne obboleessa isaa jaallachuu hin danda'u. Namni jaalala Waaqayyo sirrii hin qabne Waaqayyo fuulduratti Waaqayyoon waaqessuu hin danda'u. Namoonni Waaqayyoon waaqessuu danda'an namoota Waaqayyoon jaallatanidha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf obboloota koo har'a of qorree of ilaaluu danda'utu nurra jira. Jaalala qabnaayi. Kan nu fiisisu jaalala Waaqayyoodha. Kan nu waaqeffachiisu jaalala Waaqayyoodha. Kan akka nuyi tajaajilu nu taasisu jaalala Waaqayyoodha. Jaalalli Waaqayyoo nu keessa akka inni hin jirre. Maaliif olii gallee waliin jiraachuu dadhabaa jirra. Olii gallee waliin waaqessuu dadhabaa jirra. Olii gallee waliin Waaqayyoon tajaajiluu dadhabaa jirra. Kanaaf yaa obboloota koo waan tokkoon isiniin jedha. Dulluma hafuuraa keessa jirra moo hin jirru? Of haa ilaallu. Ermiyaas akkas jedhe yaa Waaqayyo gara ofii keetiitti nu deebisi. Nu deebisi. Nu deebisi gara ulfina nurraa fudhatame sana nuuf deebise. Ulfinni nurraa fudhatamee jira. Waldaan kiristiyaanaa mallattoon ishee beekamtiin ishee kan isheen ittiin beekamtu addunyaatti saba maraatti jaalala qabdu. Jaalalarra waldaa kiristiyaanaa keessa hin jiru. Jaalalaan kufteet. Efesoon akkuma isheen jaalalaan kufte waldaan amma nuyi keessa jirru bara nuyi keessa jirru kana keessatti waldaan kiristiyaanaa jaalala dhabdee jirti. Jaalala dhabuu keenya immoo maaltu argisiisa yoo jettani gochaa nuyi goonutu argisiisa. Kanaaf yaa obboloota koo har'a of ilaallu haareeffamuu fi haala keessa jirru beekuun baay'ee barbaachisa. Jireenya hafuuraa dadammaqinsa hafuuraa akka dhufu gara jireenya keenya gara waldaa kiristiyaanaa gara biyya keenya hojii nutti kenname hojjechuu akka dandeenyuu fi ofii keenya ilaaluun baay'ee gaariidha. Kanaaf jaalalaan kufnee akka jirru nu argisiisa. Haalonni ta'aa jiran nu argisiisu. Fakkeenyaaf jaalalaan kufuu keenya kan nu argisiisu jaalala sagalee Waaqayyoo hin qabnu har'a. Jaalala olii keenyaa hin qabnu. Jaalala tsoomaaf sagadaa tsoomuu sagaduu inni jedhu nurraa fagaatee jira. Kanaaf jaalala qabnaayi. Kana akka ilaalluuf nan dubbadha. Of ilaalluun sidii jedha. Haaromsa akka dhufu gochuuf kufaatii keenya beekuun baay'ee barbaachisaadha. Namni lafatti kufe hin beekne rakkina isaatiif furmaata fiduu hin danda'u. Waldaan kiristiyaanaa irra jaalala dhabdee jirti. Kanaaf mogoleen ishee bu'ee jira. Wangeela lallabuu dadhabdee jirti. Amantoonni ol deeggaruu ol bukkee dhaabbachuu mootummaa Waaqayyoo babal'isuudhaaf of kennuu dadhabaa jiru. Kanaaf Waaqayyo jaalala sirrii ta'etti akka deebi'uu dandeenyuuf Waaqayyo ayyaana isaa nuuf baay'isu Waaqayyo nu wajjiniin haa ta'u. Kanarratti hin kadhannaa olijjiniin hin kadhanna. Barumsa keenya ittaanu immoo itti fufnee olijjiniin kan ilaallu hin ta'a. Amma Waaqayyoon hin kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Kunoo guyyaa irraa jireenya hafuuraa keessatti yaa Waaqayyo maalitti kufnee akka jirru nutti argisiisuu waan barbaaddeef jireenyi keenya moofee akka jiru jireenyi keenya dadhabee akka jiru golgoloofnee akka jirru yaa Waaqayyo qullaa taanee akka jirru argitee dubbii keessa jiraataan gara jireenya keenyaa dhufuu barbaaddeetta. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin yaa Waaqayyo gara ulfina kee isa duriitti isa yaa Waaqayyo jaalala dhugaa qabu sana isa aarsaa dhugaa akkas si aarsuu dandeessisu sana maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gara sanatti nu deebisuun ulfina keenya duriitti nu deebisuun jaalala keenya duriitti nu deebisuun humna keenya nu keessaa yaa Waaqayyo akka Yesuus Kiristoos fayyisaa ta'e Yesuus Kiristoos jiraata akka ta'e akka nuyi dubbannu nu taasisu sana jaalala dhugaa sana keessa keenyatti deebistee haaressuun lafa kufnee nu kaasuun maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin jaalala kennuuf haa ta'u. Yaa Waaqayyo sin kadhadha iddoo adda addaatti dubbii kanallee kan dhaga'an dubbiin kun jireenya isaanii keessatti ol makee lafa isaan kufanii jiran itti argisiisee lafa isaan kufanii jiranii kan kaasu akka ta'uuf maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri kee akka isaan gargaaruuf sin kadhadha. Lafa isaan jiranitti isaan gargaari. Haala isaan kufanii jiran keessaa isaan kaasi. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan jireenya namaa haaressu, kan mogolee namaa jabeessu, kan hafuura namaa kakaasu, hafuurri keenya qulqulluu gara jireenya keenya akka inni dhufuuf sin kadhadha. Waan nu dhageesseef galanni siif haa ta'u. Maqaan kees bara baraan haa eebbifamu. Maqaa fayyisaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif jettee ameen.